isin garuu namoonni akkana dhufee asirratti nyaata maal gadi bu'ee nyaatu yeroo biraan nyaatu garaa maaltu minaan isaa nyaata kan duute kun obboleettii isaa kanarraa qabu eenyudha kan kanuma gadi na darbu na waliin dubbaddaa kan gadi na darbitu sun muyittidha intinidha shabakaa keettaa malee namni tokko muyitara hin qabu lubbu. Kookeetti eentu gadi si darba jetteeti qaalitti neetworkiin baay'een asirratti nyaatu Garaati ya mujeetaraan bichaa qaba namuga si darbaan jiru neetworkuma keessa darbashi lubbu. Kookit kaleessa gadi na darba. Mara bibiraa laggeeffadha. Ushaan shamarri torbee tokko asirra oolle bakka amma tara saara bibiraa. Saara boodan fashi mana jira hojii. Okay, akade. Tara sama sinan guddisa. Sifu no jalarti. Sifi yena igi bisti falligishallo. Sifu nay. Tafashi bin ko ene marnay. Sifun tamijo. Sara sifun tamisheti. Koplinki goda. Sifu je sana sifu. Nafkashi nanay sifan. Yeto na sifan. Sifani betu. Sifani ishee gooti sifani wallahi ishee takka joo warabbil kaaba yaada rabbiin durba ishee godhe malee soo dhiira ishee godhe raate wallahi isheen tun odoo takkittiin jiraatte duniyaa kana ishee bulcha ture. Siifaniidha kan ishuma jenname ishuma suuraa irra godhanne kana siifanii. Ishee wallahi hedduu takka dinqisiifatte. Wallahi akka Hacaaluu hundeessati siifanii. Akka Hacaaluu. Nujiraadhu hamdi argin ilmoo kee irra rabbi si haa buchu akka dhugaadhaa dhaabbattu kana rabbiin bakka deemtu illee isaanaa ta'u haadha koo buchee koo bareeddu koo dungus dirree koo. Gaafa siifuun ragaa kana dhaggeeffadhu wuti qaba dubbaa hawwiin irratti ni jini. Gaafa siifuun ragaa kana nuu fidanii siifan lakki dubbiin kun akkasii dhugaadha jettutti malee tiktookii kanarraa hin gallu nuyi. Siifaniin amma waa tokko nuu dhaabtutti tiktookii kanarraa inuma hin galleen. Uma rabbii isin hin jedha. Sifu si eegaa jira. Yoo sifu lakki dubbiin kun akkas nuun jettani ganna. Siifanii jecha siifaniitiin deemna amma nu dhugaa. Maaliif siifanii argine daandii ishii dhugaa waan ta'eef kaane waan ta'eef maajii hoggaa beekan ta'in tiktookii kanarraa hin gallu. Abadan hin gallu no. Kalaas. Waliin kijibnu kun. Kopiliinkii godhaa. Mara, Allah muddii an jedhu nagalchi jechaa jira. Allah muddii isaa godhuun ergatu. Yaa ergatiin barbaadeen galchu. Muyitti qabadda amma siifanii nama jala naaseen. Jirra siifiyyee qashti. Irra galata rabbi. Namichuma saree kana ilaaluun jaalladhu beektaa namichuma kana footoo kaattu si mucatti kaattanii sagalee taatuuf mana. Intaaname jidduudhaan namni dhufee kinoo barreeffamarree afaan garaagaraatiin barreeffannee qabna. Irra godhachaa jira sagalee shamarri keenya sirra godhadhaa osoo hin jiran hin godhattan profaayilii jijjiiradhaa odhaan hin godhattan nurreen dhageecha shamarran amma jechuudha. Profaayilii barreeffama afaan amaariffaatiin kan qabu irra godhadhaa yeroo baay'ee isin hin jenna nama dhagaa. Nu ergi keessa hin qabu. Saaraa calna ilaa jedhe. Erga barbaadeen dadhabe maariyaami nan abeera. Kopiliinki godhamee amma kopiliinki godha siifiyee. Nu erga akka kana nu ergitanitti. Okay. Kopiliinki godha siifanii. Ilaa rakkoon ijoollee keenya maaltu rakkinni jira isiniif fakkaate. Nuti hanga darajaa reeffi gabbaafame qoratamu irra jirra isinii galee sanarratti hojjetaa jirra. Wanti nuti godhaa hin jirre jiru lafa. Garuu ijoolleen keenya harkaan deemuu jaallatan. Birrii malee wanti ta'u hin jiru. Harkaan hin deemtane mee as jalatti ammumayyuu ani kana xabaqaadhaaf kanan godha reeffi bahee maramuuf maallaqa hiyyeessa jarri qophaa kiyya hin danda'an. Xabaqaan bitamuuf maallaqa. Ndee dara hanga naxibii deemuu qaba jedhe naxibeen ganaa hangana naxibeen ganaa hangana naxibeen ganaa hanga dhumaa birriin hangana. Birrii gaafataa bara. Birrii malee ani hiyyata. Okay, siifan. Itti sabboontuu oboo kana ollaa akkisi. Birrii xabaqaa birrii dhimma maaraa. Polisi naqee maramara sini Koy naman gadi sinde sagada simbu. Wa tara saaka. Oh. Maallaqaan deema maallaqa. Xabaqaa subsiifnee fixneerraa. Maanni maqaabriin akka maramara moraqaa baafataa jirra. Sini galee.
Yookaan immoo akka naannoo takka jennuma reeffa akkana inni jirru. Akkuma dubbadhaa koo kitiifaan jechuudha dhugaadhaan hundaatoo anamma borganama galchee ragaa fidachuu nan danda'a mataa kiyyaan ani saaran jechuudha. Kijiba waan hin taane fidee borganama birrii kana akka wanti hin jiraannaaf fidee ganama jechuudha galchee jedhee ijoollee kana amansiisuu danda'a. Ofan beeka waan ta'eef ani gargaarsaaf kara duubatitti hin jedhu saaran jechuudha. Anillee nan galcha siifu. Diraama dhibba lama. Anillee ani kaadduun jechuudha. Kooloo si godheera eenyu girgiiti sabboontuu kun akkuma diddamu maal jedhame Jalqabni sabboontuu galmaan ga'uu laagacha. qabna. Mee sabboontuu laagashaa yoo maallaqni hin jirre homaa gochuu hin danda'an. Dhugaatti haqni sii baheera haqni sii baheera akka namaatiin duude. Ampara arsiisneerra jara ragaa ofitti baasisiisneerra. Akka hanga Itoophiyaatti doorsisaan nurra ga'eera. Sinii galee haqni baheera yees haqni baheera. Amma immoo tasa hanga dhumaatti goosuudhaaf immoo maallaqa nu barbaachisa. Maallaqa kophaa kiyya ani ituu isheen qaalittiin sun jechuudha. Reeffa sana bantee ilaaltee hin barbaadu waadaa seeneef hin ture. Yoo ati reeffa kana nutti kennite akka nuti marammarsiinu nutti kennite mana asirratti gurguradha jedhee ture. Silaa waadaa kiyya hin diigu. Isiin na diddee isaa wajjin walii galtee hanga reeffi hin marammaramin dhorkite hanga reeffi hin banamin dhorkite jechuudha. Isiituuf nyaachise. Garuu nuti hanga akka Oromummaatti reeffa sana marammarsiisna xabaqaa itti binna sinii galee namni Itoophiyaadhaa achi deddeemee poolisiin deddeemu zimmedhee miti. Wantu diiwu maallaqa. Diraama dhibba shan kennaani. Maaf kolfitare maaf si kolfisiisama? Inni siirra ga'e sirra ga'uu danda'a bara. Akkaawuntiin hin qophoofne hanga yoo wanaatti akkaawuntiin qophaa'e jiru. Akkaawuntiin walii galamee nama akkasiirra seenu nama akkasiirra seena jira. Akkoonti qopheessa ta'e. Mee sabboontuu kana dubbisa. Qoy qoy. Sabboontuu qopheessaniif.